جارسك يتكوتو كوتي مرة صدق الله ولازم جتي صدقت جارسك ما الجبا باستن صدقت جارسك يستن أنا ما جدي جارسة ستكتون كلو جتون أما خا أنا جارسة خي أما كستانا أجي فدو أجي كستاتي أجي كستاتي أجي فدو فتي أجي كستاتي أنا متجخي كلام قراتين ورا كتبتي نبكات دي سمبي خاكا سنقودا بيت أتش ما لني كتبون دندو دي ميسي كتبك بالكسات لكن بيني تختم no كتبدي يستس إنه ديمون سا ديمو قرو هرا بر إني مبر جارسك أبا أما جارسك يوفرد جارسك نياكو يوفرد نورمال أنا فتي أكا فاميلي دي إمبيتو جارسك يفتشو إمبيتو أنا في دي كودي أدو بنا يرواتي كوشينا قلتو وطن بنا هو أنا أمدو تكما ميرا كي فدو أسمع تيسيتي نيجي أنا وداسي رجنا تاني والدمغتان يا أتي يرودي زور رجعت نوتي والأنجنا رومانسي زرت وجد so نبرتي ودي بيتن يا سبرتي أكلمة واتك كول راك أمنيتي سيل ستاريت راك يرو أتأرسي تبرتين قال أستاذ أحمد thank you كلا تومي أحمد كلا تومي هاي أبشر وما مرة كوكب جالسة أنا ما هو يبرس إنجلي أتاك ببرس إنجلي أحد دوكب تنكي دوكب ما توسي تنكي أوبريتك هي جالسة ما ما تقلتي نكا ربي قلتي أجين تيت يا فتية وانت كجو أكرمتي دعاء قرأتي وانياتي دويتي سومنتي يا ربي نجنتو سنجت يوتو ترويو نو الله أكبر نان الله وانت أكجار سنة ما نسأل نجو نسأل أكجار سنة ما جرابو فتاة تبر زنا جنت إيه سقلت إيه سباتي يرو بقى فتاة جتشو فوق أو أستنا قدام يرو سنة تيمينو ونيجو وين كو فرتة قامي أنا ما ويني كو تربة فرتة كنو أنا جارسن فرتة راسي ويني فرتة دبدي وين فتية جانيني فتية no jar sana ma أنا jar sana ma iti wanate sinin jo jar sana ma no laki sinin malu mamatiya جارسن ما ويا ما تاني وري كومن جارسن ما أنا بيكواني أما نكا قرأت me okay jar sana ma kana me wani debate wani hun khaytimiti ato kamiti tigamma waan khayhintahiniti ما تنا دفين دي يو بربادي أنا جارتي سارت أنا رتي يو بربادي دي أما سنيكا ربي عيدا ما تنا okay mamati wasi gafadda ati food ati herumte ala biro jar sa yusra fi dematu sidagahama ما تقول سين حرام وجتورا جارتي كو دي مي نيكا ربي كوني ناوي okay faranjiti takatu jadani beta egada divorce court jani ni bakati ala biro wali khani I know jaten me what she said man is tight wuma jette wana sene le post godetin ture irte ka qalo te jirto bade amma ga kalau jachun amma ga kau jachun أما كيو جتوري oromo first message jattani beita himo himo كابوان himo ما لا amma فرس kotu jatte waji shergona lubbu
jaarsa siinaa kennuu feete moo jaarsa kiyya fudhachuu barbaadde? Wajji share goonaa kootu jette wajjini wajji share goonaa kootu irratti heerumii. Gatii fagoo ta'eef akkas jettee jedhee. No, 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 no. Ani ilaala warri kunis kolfaa keessan jechuudha hin kolfina. Sireesii dubbataa jiraatu. Jaarsa namaa wayyaa jaarsa namaa wayyaa. Understand na gootanii understand gochuu qabdan. ምክንያቱም ጣጣ ማሊ amaatiin argitan saahiba ciqiciqi nizinnizi raamadaana keessa qootatan ammas ganama kaatanii siree afuu galgala siree afuu galgala siree irraa siree irraa ansolaa fuudhuuf ganama afuu. Jaarsi namaa yeroo hundan dhufu akka feetan Niduma inni lalala wanta kaasee magaafatiyee jaarsa namaa bargiisuu jedhama ninu miira kanatu qaqallata miilli qaqallateetiin hantii tahaa saniin booda deemuun danda'u namtichi namaa maal faayidaa ajjeeftanii nam lamaan. no dhaggeessu ani yeroo hunda yeroo dhufu dhadhaa dhoobaasan dhadhaa ajaa'ibaa kana dhoobaasan bulbulaa Sun dabbaa baasaa fi bar. maali dhabbaan kaartoonii na bira guutee jira yoo inni dhabbaa barbaade kaartoonii maal godhaa No jechuun kiyya. Badia tasibira jetta sun taakami. Isamni taatee diba sun dhalaaf taatee. inta dhiiraafis mucaan tokko narraa bitatee jira dhiirti. Ati amma dhadhaa maal hojii kana shaayii hojii kana taaf mulawwaa hojii kana taaf akka qaamni irratti hin duune akka miilli irratti hin qalanne. Mulawwaattis waa hunda keessa naqeen kennaaf habiibi marqaa nyaachisaa galgala marqaa yoo amma kaatee waan gaarii nyaachisuu qabda jaarsa kee kana qixxan gootee nyaachistee wanni jettee yeroo isii biraa aaru isii biratti dhufee boqonnaa fudhata malee yeroo hunda dhufee nan dararu ka an jaarsa yeroo hunda nan dararu barbaadu cinqii daddawan maaliif So guyyaa tokkichaa dhufetti ati dhadhaa fi deemaa nyaachifte dabbaa baaftee fi ergite. rakkoon fayyadamtu isiin miskiina waa meeqa dalagdisiin dadhabde dalagaadhaan ijoollee eegdi moo keessummeessiti moo sayyuusii amaatiisii Koo jechuun amma gaa jedha hayyee. waan isiin dalagaa meeqa qabdi miyaayyee isiinu nama rifachiisti malee waan taatee So tanaafuu ati tanaafuu atameesii gargaaruudha saa. yaa isiin hin aaruwan maaliif asirratti maaliif asirratti hin jedhuun sa'aa fedhetti haa dhufu biyya qofa masruufa kiyya haa danda'u masruufa irratti wal dadhabu. Okay, meeqasii kannuu qaba masruufni meeqa sila. Ani sikkoo ilmoon barbaada akkasitti namuu bareedu. Sila meeqa gaafatta? Siin jechuun kun haqa yoo jaartii sadii afur fuutane haqa isaa walqixa gargaaraa jedhama miti. Isiidhaan qixan gargaarama kabaan. Rabbi teeruma bar malee Ni haala ammoo dalagaatti akka isiitii miti taa'e. yoon ijoollee fide masruufni hin dabalu. Yoon siingilii ta'ee kophaa kiyya ta'ee inni na gargaaru ta'e immoo kiraa manaan akka narraa kaffala qeensa kiyya qoqqorachuudha sarrafanya naaf qaxaladha. Mana keessa ka'ee waa dalaguun naaf hin barbaadu. Aadaa kootii miti. Kana barachuu qaba. Abbaan kee ittoo makiinaa meeqa qabaachuu ture? Geet Allahu akbar maal taate adda rabbiin as fidee na kenna. Fatiyaa gaafa qalloo turte sani quxurii meeqa uffachuu turte? Gaafa qalloo ture sun wayini dhiisi bannaati. Gaafa sana ijoollee dhagaa
deemina jala faayidaa takka illee naan qabdu ati. Faayidaa takka illee naan qabdu laal. Kana engedde biyya dhaqee dhufa saniimi biyya fuudhee dhufee barjala deemeetiin ture. Iso wallaahi jedhime. Biyya dhaqeetiin sanuu faamiliidha fuudhee dhufe. Naan illaahi isi bakka. Namni biyya dhaqee akkumatti bilaash gala. Fatiyaa hin amanin tan. Nan beeka. Amma ijoolleen waa'ee makiinaa na gaafataa turte akka kaastee naan ilaala. Ijoollee waa'ee makiinaa yoo dubbatan. Ati tujjaaraa miti. Kan abbaan kiyya makiinaa 8 qaba. Ani baay'ee makiinaa oofuu jaalladha. I'm serious isinitti hima. Uffata kiyya argitanitti uffata kiyya duraanii. Ani huccuu kiyyallee maachiidha durumaanuu jechuudha. Diriyaasniin keewwadha. Agartaniittu saadaan poosta godhee jira. Alhamdulillah satti bashannanaa deemaati. Ilaala ani amma abbaan kiyya makiinaa 8 qaba. Tokko kiyya tokko obboleessa kiyya. Maagariin oofuu jaalladha. Sarratanya hedduu qabna mana keessa. Ani hatta nama uffata natti kaa'u sarratanya tokko qabaatti hin qabu. Kan nyaata naaf iddoo qabaatti hin qabu. Abbaan kiyya Daabboo durumarraa sarratanya tu huccuu qaamessa haa qullaa. yaa laa qulla. Dhageeffadha. No. Ani ammas taa'ee mi'aayyee bar laaptooppiidhaan inni qabeenyaa keenya biyyatti akkatti wanni jedha bar masruufa godha taa'eeti qabeenyaa keenya akkas laaptooppiidhaan eegaa. Oo as teessee beeku jirtaa? Kaayiroo taa'eeti laaptooppiidhaan eegaa. Amma Qabeenya abbaa keetii. namni hin jiru ana qofaa obboleessi kiyya Jarman jira beektaa? Hin barbaadne Jarman deema. Kanaafuu ani amma qabeenya keenya akka barbaadan amma saayibba kiyya bilbilee Fatiyaa makiinaa barbaadne yoo jedhan garaaja keessaa fudhadhaa. Si bakka akkanaatii fudhadhaan jira deemanii fudhatanii zanaatti hin jedhan. Zana maaltu si godha? Sooritiitii welcome mama. Okay, gaafiin tiyya maallaqa sangeelonni heegii sirraa fuudhe itti hereessite moo bilaashuma mama? No, bilaash lillahi bakka saahiba kiyya saahibbii kiyya an inni hedduun qaba akkamitti yaani isii barbaachisee maaliifin irraa haa fayyadamtu maallaqni namni isii biratti hafa waan rakkoo qaba aadi rakkoo Duba gaabii maanta meeqaatu galu jira maanta na biyyaaf? waa'ee gabiitiis gara siniiti ulaan natti hin cabiniiti waa'ee gabii atuun ta'e waa'ee fannaa Okay, gaafii booda maallinni ati guyyaa dhiyoo teessee torbaan kute akkasitti akka zabdatti ol kutte wal qabda sani maallinni sun biyyarra dhufe moo eessarraa dhufe naa himi? Tana qofa naaf himi. maqaa dhaheera bara achirratti dhageenye Hin dhageenye bakka san hin dhageenye. namni takka afeera ani giiftaran galateeffadhe galatoomaa namni naman galateeffanne namaa miti rabbiin illee hin galateeffatu giiftaroonni koo hin baafadhu yeroo hunda hin baafadhu giiftii kana beektaa waggaa gaheera walitti qabee hin gadda gisee dhaqu bismillaahi irramaan ni rifadhe mucaan mana wayii keessa na galche maadabaraa keessa akkana gadi gad naqu Thank you mama. waa yaa rabbi maal inni kun jedheeti rifadhe jechuudha waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh na giiftaroota kooti haa galatoomanu haa jiraatu Ilkeessaa gala. harki kee keessa jira galatooma እና መኪና tokko bitadheera amma kaayirootti Hai, makiinaa bittee? yaa Diimtu moo adii moo gurraachi ta'a kan bittee? hin jaalladhu waan diimtuun jaalladha waan diimaan jaalladha diimtuun bitadhe Juba eenyu si dhabu jira? Eenyutu si dhabu jira? ganaa barbaadaan jira shufeera Oobsaa la kaafata waan naan jechu jiru. Mee Fatiyaa tanatti fuudhii pileesii jedha. Os biyya dheeteetiin fuutee ooltee inumaa ati biyya dheeteetiin harka qullaa galte I don't think so. Never ever. You don't understand me. fatiyaayyee Ask her to adopt me, please. Can she stop growing? She's a grown-up woman. erga biyya ergalee dhufe garagaleetu nan laalu mammaa godha hiyyeessi naa goota kan Yeah. No, maal godhee galee ni beektaa? Sooritiin akki jettee hin fuune dhugaa rabbi. Inumaa
biyya dheeyteetini kadhara akkatti hin tuqin ka ijaan hin laalin akkasit galte kottu ni nyaatta goota koo agar fuunfatee dhufe amiin ka ishee daami ishee dabaggoona akki soorettiin akki jette nama guddaa addaaf guddinni guddifattaahi nama isii guddifattu feeti guddifannaa jechuun kee amma isiin gaa nama mata diidamii takkaatiimi so akka guddifannatti akka guddifattu feeti addaabti jaaniin gaa yani isii guddifadha ee maal naa gooti jaarsi naa kennite oo sooretti lakki isin jaarsan qabdu isin ganaan wallaahi laalle dhuqeeti isin beeku takka jaaladheetin na qabdee hin beeku takka jaalatte si qabdee hin beektu nama guddaa kana ta'e takka jaalatte na qabdee hin beeku jaa way obsaa beera sin tahaa jedhe oo akki jette so tutto kannuufi okay tutto kannaafi okay baby tutto dhugi good night okay akki jette soorettiin akki jette makiinaa siin oofaati sooretti dhageeffadhu qamaama soorettiin makeette makiinaa siin oofa shifeeran sii tahaati naqaxarii jette mi'a soomne ka soomante eessaa kaatee dhufte siyaatili rafte kaa hin barbaadu jedhii soorettiidhaan hin barbaadu obboleessa kiyyaa jaartii maammada jettuudhaan achii taa'e hai jaartii maammad aljaziira jaartii maammad aljaziira taatee jirti soorettiin innaa lillaa wa innaa ilaihi sooretti jaartii maammad wayye hani welcome mee dhageeffadhu sooretti fidasit maali fixatanii jiru jarri habiibti hin gowwamin dheengata sanii miti dheengata namara kana arge jennaan laafteesse kaamentii diyya isimmoo maaliif lee sooretti maaliif akkas goota mi'a soore bareedduun turre erga yoomii waan akkasii eegalte okay akkiette ani dulloomtuudha jaarsa hin qabus hin barbaadus hiremee as diraayivara je'iini alaa kulli haali akkisiin jettu naqaxarii siif hin dalagaa warri mootete mana qiyyaa qabas jalan jiru nama miiti godhaaqa hin beeku mucaa tokko miiti godhinaan jaanii nama taate hin beekuan qabamtee jirti fatii jaarsa namatti ergee jira jaarsa namaa malee jaarsa namaatti jedhu jaarsa namaa maali I love her scarf too Nabilo thank you okay hayyee Nabil nurraa miit godhee jira shaashii si mala Fatiya shiitni keetii footaan ta'e iddoo takka bareeddi shiitni komoo shiitaa rifootaan wallaa iddoo takka bareeddi yenee fiqir yenee wuddisiin erguwaan amma jedhee ergu yenee fiqir maal abbaa isaa wallaa iddoo takka bareedda jaaladhe mana abbaatu siif erga kamiyaayyee kan kooti bar wuddee inshaallah akkasitti maamatiyyaa
ashaa deemaa jirsan booda rafa sin jaaladha. والله فقدت Ee هاي يا كسانة ani فقدت suutaa deemuuna دمي رفي gabaan I need ni beektaami ayyoon hin gizeen hin rafne namaan hin wallola. هاي Akka دمي nagaatti دمي رفي دمي رفي akka ciao nagaatti. ciao guys tap tap godhame mi tap tapin keessan habaratu ijji harki keessan tap tap jaarsa namaa jenna natti mufattani natti mufatina aye warri jaarsa namaatti heerumuu barbaanne ittan lakkoofsa tokko tokko barreessaa no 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 ganaadha bar ganaadha uddee nazzaanne bar nan sodaachisiin ka daddafee nyaadha nazzaanii saayimoo nazzaanii maal taateeti kaasilaana taateeti maanni miulle inna kibareesnu dhukkisaatii qaba kottu nyaadhu dhiisi qabaa laanantanii nan jedhin beela urree dheetanii wuy azzaanii jedhe kaa ijoollee hin azzaanne hin danda'ama miti inna hada maal godhure ish hin danda'amatti azzaanii jedhaa jira bishaan dhuga amma fixatu amma immoo dhaqaa dhaqee saamunaa jedhe namma saamunaa jedhama immoo rabbi laayif boolii
koo bushiraa gooti qurxummii sadiidhaa kennite miyaan wallaahi laaziim maalaati nageenya hin jirtu eenaa saara bar gaayis taabtaab godhame taabtaab godhaa nama wayinsanii fida sagalee dawwaleen itti naggeessa deefafanna qabuufi Mommy, welcome. How are you? I'm fine. You're good? Mal. Nan so mara kamal asal mereka ba mebar. Mal ni nanya duman ni Samira. Manning nyaddu ko ya jolle wallahi harra jaarsa namaa teeruma jaarsa namaa midhaan jennaa saadaamisa na waraabee na gadhiise callim gootanii ajandaa na godhatan ana maantu naan ga'e anna jaarsa namaa wayya ka jaarsa singilir an jaarsa saahiba kiyyaayyuu argannaan hin dhiisu unateen ነው ምላችሁ የእውነቴን ነው ምላችሁ ሚያ ሺቲና ያርገዳር ሺቲን ኬን በሬዳ jechuun koo bakka hin jira miti na ergaa miyaayyeedhaan ergaa yoo isiidhaan erkine shi ta'ee nyabbaa isaatiif ergaa lamaan nama liqa'u lamiyaa yaallakkutti lamaan liqaallo eenyuuf ergame kan isiidhaan taane wada waala bixisxis ብሎ ይለቅ ሄዴ እዚህ ስር ምን ትሰሪያለሽ እረፍቱ واجبها متي بر push koda life kodi ko urtumi push koda ayu urtumi to kota fe urtumi kara push kodi kottu senmi kottu yene fikra yene wud urtumi man push na god si god atu push na god wallahi urtumi to konna godhe lala seenaa galmeessee jira as keessatti qurxummii sadii naa kennitee kaate miyaan aleessa makiinaa diimtuu ganama baraatee caraafadhe rabbii kiyyatti sii kakadha wallaahi anaa akkana telefoona laaqaaru haa gizee jedhu jira kana garagaru leenca naa kennitee jiru rabbii adamma iluun jira iluu gaafadhu iluu luu rifatee antan naan naa kenne hadariin naan ilmo qabu moo leencuma duwwaa naa kennite arranni nu anaaf guddaadha martate ayyu qophaa'e nama leenci ilmoo qabu si gadhiisan way viidiyoo way ayyu way ayii qaraan harkaa gadhiifame sooti viidiyoo irra taati maal jechuun na harkaa gadhiifame video irra keewwatee oromoo laala Samiraan kolfal Samiraan harkaa gadhiifame osoo sitti waraabiin gadhiifame bee
deemu jettee achiin ati amma saahiba moo obboleetti kiyya siin jedha. Yeroo mana kan kee keessa iyyuu argaa jirtu kun hanga siddhiiseera. Isa malee ija gadhiista. Waraabbatte kaanasaati viidiyoo argeetu gadhiifame. Hayyuu addamaan dhugdee jirta yenee wajjin. Kookaa dhuge. Kookaa dhugee. Yaa boodhisi ayyu ani erga kaleessaati guyyaan naa banameen siin jedhe bar guyyuman naa baname. Ana sii bane kaantee beekiraawwan illee si kenninaa sii bane maqaa baasitee. Wayyoom naa kennite ba'allaa hayyuu kaleessa ati firaa horii tokkoyyuu naa kennite. Hayyuu maaliif wal kisi? Duraantuu naa bana dhiisee jara keessaa. Rabbee dhifatee ani tiktaak si kennine. Tiktaak al ሰጠውሽም? መቼ? ከዛ እኮ ነው ሰው መጥቶ የሰጠሽ ትላንትና። ከሌሳ በር ጉያ kiyya baname ilaa makiinaa ilaa alhamdulillah hayuutiya rabbi yaada muraada keessa yaa guutu jedhi. Yaada muraada kee laal waan ati yaadde hunda si yaa guutu takkaa dhaabbadhee beekaa ani dhuunfaan inuu sii kadhataan jira maal inni ati tiiktookii kennite du'aayina. Wayni ayyuu wayii kaardii keerraa keeraa kaardiin keerra jiru. Amma booda keessa. nan beeku kaardiin isa qabuyyuu jiipaa ol gaafataa turte kaleessa ayyee. Yeroo masaa halkaa haqee bule dhugaa. Maal haadhatti yakkasaree. Siin oduun barbaadan siinan ooda yoo giftii naan kennine ati ጓደኛ koo miti. Siin barbaadus ija keessa ilaalu. Yoo giftiif na baratte naan oolu. Is okay. ችግር የለውም. jirra Oromoo aniif ጓደኛን waggaadha miti wallaahi ani yaadatta ahi jaalala keenya takkaafuu wallalii nama kana geenya taraas keekii dalagsiistee sarpiraayiz na gochuu qabdu akkanatti namni sarpiraayiz godhama ayyuu an sarpiraayizii baay'ee jaalladha wallaahi. Ergaa atummaan yoo na godhe atummaan qopheessa yeroo qabu. Footoo akkasii inaan birrii kiyya naa ergaa jirtu bakka ati kenniif. si argina dhanii meesii Isati waan jarri na dhiisi faashina bultu Oromoon jettu. Naan birrii kiyya ergaartii sitti kennite kan keekaa anaa miti an duraan sii dalagsiise laman sii dalagsiisaa wuddee maal taateen. Yaa Oromoo namni silkiidhaan wal barateeyyuu waaddanyaa ta'e yeroo meeqa wallala nuti garuu kunoo hanga arra kalaama takkatu walitti deebisii kun amata geenye wallaahi al'aazim atuu wallala. Waan jennu hayyuu soomni fonta azaanii atu azaanaaruun bishaan dhuge amma dhumatutti azaaniin hin ta'a. osoo beektu yoo dhugeen ta'u. Asuu beekuun dhuge wallaahi inni raawwadha dhugee. Ayoonim. Nyaadhu kaffali. Nyaadhu uummata biratti nyaadhee nama bura jandaa naa godha. Ogadhee nyaadha malee. Viidiyoo saadamiin bira eenyuun silaamu. Ayyoon barbaade. Oromoo namni sagaltan shanii asirtan kuni Fatiyaan hin sobduuyyuu makiinaa shan biyyaa qabdi aniyyuu wayita biyya jiru makiinaa sitti fayyadamaa ture. Yeroo deebisa kasaa kennite. Shaashamanneef jimma keessa deddeemtiif. Dhugaa naxaa naa ergitee deemaanii ture. Dhiirri 8 irra wal ajjeese. Sagalaffaa yoo wal ajjeesu edda biyyaa baate. Jireenya kiyya jiraadha. Dhugaa sagalaffaa wal ajjeesuu edda biyyaa baate. Haara ruqiyyaa sobaa jiru dhugaa sobaa jiru makiinaa isiitiif bashannanaa ture makiinaa 8 qabdi. Tujjaarummaa birqana hundee ruqiyyaa. Warra tuulamaati warra salaaleeti abbaan haati warra jimmaati. Salaalee dhaban qotiisa hedduu qabaayyuu. Yaa farda illee qaba harree illee qaba. Ayaatti amma daangaa dabaraa. Ati fardaa farree
harree maa dhossita? Maaltu kongiraa jedha. Makiinaa 8 qaba abbaan makiinaa 8 qaba. Kalaas. ምንድን ነው ብርቅ ነው እንዴ Ati መኪና meeqaa 8 qabaachuu? deddeebitee ruqiyyaa qulfisii ergisiifatee amma akkuma jirtu. Beekan narratti hin deddeemtan. Samiiraan as teessee na kadhatti obboleeyyan kiyyaa makiinaa kenni jettee. Akka obboleessi Samiiraati tokko kenniif dhugaa akka dhufaan hin deemu. Kanaaf isiin itti meera qalee sana kadhataa turte miilarra kuftee fatiyyee baadhaa obboleessi. Tujjaarummaan birqii seetan isin. Dhufanii iddoon bareeddee jirta. Akkam culluqxe. Akkam buskutii taate. Filitarii fayyadamuu dhiiste. Kottaa na nyaadha ka budaadha isin sila. Haftaamii taate. An duraanuu haftaamiidha. Namni gisee tujjaaruu bareedaa deema. Makiinaa 8 dhaamee fidee harree 5 dhaamee fidee farda fudhate. Harree warra baadiyyaati kennitee warri baadiyyaa bishaanii waraabbata harree. Anu haftaamii fedhetti naafi haaraa fedhesi haftaamii maalamnaati. Yooni maal nyaannu uteelorra fatiyaa ture dhufe hiitii kaadaadaa fatiyaati. Allah yooni manya wai sagalee isaatti dhaggeessisa. Qoyyaa. Uteelli yooni maal nyaan ture sun korra fatiyaati bira fatiyaati adaadaa fatiyaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Beekaan na heerudhaan. Wallahi birri dhagaa jettu wallahi birri argeetti kaleessa jaalala filattamoo birrii jenna. Jaalala Naafin jedhara. inni kun jaalala dursa immoo jennee atu haasofnu mee barreessa. Shaashamallee keessa qaala buteera sadii miti takka qabdu. Warri shaashamallee hin beekne hiini. Yaada sitaa isheeniitti bitatiyaa. Mucaa biyya kiyyaa kijibuu fi qaltiin. Fatiyaa aggaaroo qabdi. Bashaashaan qabdi. Bakki biraa wees. Bakki biraa bakka hundaa qaba katamarraa bakka hundaa qabnaa nuti hoteela. Ka wallaggaallee qabdi. Iddoon jaalmarroo hoteela sii keessatti qaba. Jamarroo. Eessaa fidde jamarroo? Uteela wallaggaa ka jaalmarroo keessa jiraatu. Jamarroo dhiisiiti maqaa isaan dhayiniti. Waa ani hin barbaanne maqaan dhahin. Anjee kiyyaa talala. Abbaan jifaar jecha abbaan jifaar ka gidiban qab akaakayyuu fatiyaas bira fatiyaas dhugumaan. Yaa zarii diggooti bara diggoo jedhama. Warri kun ka sanyii mootii jedhan akka dhugaan sanyii mootii dhugaa fatiyaadha. Wallaahi asiin jedhu wallaahi yoon ka'ee waa dubbadhe asirratti uksun billaa ragaadhaan hin dubbadha garuu hin barbaadu bakka abbaduu hin barbaadu malee waa wayii Inni isaan abbaan jifaar bira keetii miti na sii bira. hin barbaadu hayyuu sun miti. Wallaahi akkaattiin kun of akka abbadinaan jedhan malee silaa waa wayiin hin dubbadha. Tokko lama qofa Abbaan dubbadhaa. jifaar bira kan keetii maa bididdaa bira keetii. Abbaa Kun jifaar akka dhugaan nu sanyii mootii jedha garuu isiin dhugumaan sanyii mootii abbaa jifaar fatiyaadha. zariin maazarii dikkoodha bara dikkoo jechuun ilaa dikkoo babbareedduuwwan wayyaa rabbii Aduu kiyyaa sanii foqoon kee dhookata. no abbaa kiyyatti bahe kana abbaa kiyyattu qabu ijas abbaa kiyyatu qabu nyaaras abbaa kiyyatu qabu sii galtee an haadha kiyyatti allaa irhamaat gabaabinaa fi wanta ta'e wayiin irraa fudhadhe malee an kara shawaati kara Warra jimaami sanaalee. yaa warra salaaleettan bahe baabaa kiyyatu haalaan bareeda ummaan tiyyas hin bareeddi garuu እና እንደዛ ነው ከናፍ ጀና ጀቹዳ አያ ዝም ጀቴ ቱጃሩማ ኮና ሰይ አይ ሳግቲ ኪያማ
keenya nuun kabajdu hayaat keeka bittee ati bar waan na himte si himaa jiraani maal taate midhatti ani ni kakki jiban hin jaaladhu sii galee akkanumaan nu sanyii mootii jechuun faayidaan qaba nama fakkeenyaaf waaqoon guutuu akaakayyuuti an sanyii waaqoo guutuutillee hojii inarraa bareeda warri kun akkanumaan qaqaadhannaa fi faatii ani akka naafii fannoo deessuun waan dhugaa malee dubbadhu kanaaf asillee sanyii abbaan faarmaa dhossatte hima dhabbaan faarsa geessu addu gongortuu waan sabaraati waan si dhufesan wallaahi si sodaa jira gadi si muusuuf wannaafaa jira Waaqa guutuu si malee waa beekanii ree kanaaf dureessi maalee dureedhaan ay miskiin ati tabeettu ati sarii waaqa guutuu deemi fannifadhu gaggeessitu ati garuu bakka Samiraanu kun akkatti na kadhatti maanni Samira ishiisiin jedhe miti ani waaqoon guutuu bira kiyya ta'uuf eenyu baale jedhee baaleen badatu qaba nim jedhati waaqoo guutuu jechuun maal jechuudha naan galle akka abbaa jifaari sanyii mootiiti ani ko jechuun gosa kee himeetu naan jedhani ani akaakayyuun kiyya leenjisoo dhiigatti ebannee maqaan wal keessa naaf kaabadee waaqoo guutuu jedhee yaa leenjisoo dhiiga naaf ibsamii leenjisoo dhiiga akaakayyuu kiyya maqatu wal keessa naaf kaabadee boodee arsii kunnaffaa adee eenyunni beekaa hayyuudha kolfoo osoo hin barbaadin na kottisiistee innas bashannansiiste amma waadaa seenii uummata irratti keeka ni dalagsiistamu akkam birrii si ergaatiin dalagsiistaa habiibi ya jaalallee beekaa no wallahi naa kennite bar kaleessa way beekaa jira gana makiinaa sadiin irraa qaba bar beekaa irraa ati kana makiinaa sadiin qaba beekaa irraa tokko jedhe kaleessa ana makiinaa diimtuu laman keewwattee juu miyaan tokko dhuftee naa kenne asuun maali maqaan isaa asuu kan jedhamu loojeetistii moo maal jedhani giftara ajaa'ibaati dhufee naa kenne namni na beekne dhufee balbala godhee naa kenne achiin anaa akkanatti taa'ee wanni laaqaaru hajarii leencuma kana wallaahi leencuma kana see gootu hadda akkana hadda naasofsiisaa kadhista naasofsiisaa jira haasaanatti gadhiisee jiranna leencaan gadhee maqaabirii akka biyya si galchanii si awwaalan si ergaa silallaalee dhufe achitti karaa irratti mana koo bukkeen wallaahi laaziim akkasumatti illaalee dhufe nan agarsiisin qaba jiikoo maalansi jiifaa warqoo biyya deemaa jira kuttuu seeni bannaa ta'e si suudinaan immoo adda harakaata በጣም harakaata አበዛሽ ani na faxarsiisi jechuudha yookiis siin bilbille bar yookiis jaarsa kee naa kenne jechuudha siin bilbille an jaarsa namaan barbaada jennaa dhugaa seetee mucaan silkii na jalaa kaasuu deddee bar ayaan
Suudii jalaa kaasisiin jaarsa kee fudhatu. Annan maratte ani koo jaarsa kan hin jedhe kana hin jira kana fudhadhuma arraba kee baasa biloogii si godhee mana keessa kana keessatti hin baasiin. Jette harakaatii daneessite qo'inaa bilbilta gaafa sana miyuutu si godha. Inni fatii yaadannoo manchi buloo kaalaram kun naadawwalii. Lafaa turee si jira. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiifaa welcome. Power. Powerii dabalatne. Fatii amaal tola jeese masrii gala. Akkam Manaa waan argina mola. Reefuu kana rafee nama ola. ayyaata dhageesse hayyuu dhageesse nama tola ajjeese. Bismillah. Bennu jiifaa ol. Fatii haa gaafataa raa nyaanni wallaalee. Dhugaa ani Waan hin argine nama naafi dammoo maal jiigaa jii wayii si Wallaa viidiyoo hiyya. jiifaa Viidiyoo hiyya argina nama ola jeesuma. achimmoo Haroodha. Haga mul'ugaa akka ta'e beeku. jii wayii si Baay'ee him. ganama sitti bilbilee sitti keersitti goonee ani iluun leenci kun dhufee mana kiyya keessa wallaahi al'aziim. Baay'ee sii qabalee jajjalee jiru akka ta'e fudhatee. ani dammoo amma yoo itti gadhiisu laal waraabbadhu osoma jedhu osoo siin hin waraabbatin itti gadhiisi yaani. Guddaa keeti kaasila waraabdu Eenyu Anatu itti gadhiisi. siiselee ishee gadhiisu. wallaahi kaleessa ganama si amallatu yaa Allah. Mashallah. Wallaa biyya deemaa. Bakka akka bichuu walatti Wallahi waal jiifaa. qopheessina. Eegsisuu biyya jechaa. Oh my god. Ililli akka turtu'aale bideessinaa bichuu dawwannaaf yaa. Irrisaan kanuma qabatee hayaata bichuu dawwattee haa jedhu. G-Power. G. Neetworkii isaa du'aadha. Gaazexeeloo Jaarsi kee. sila qaaqaa turre bara ijaarsi tokko miskiina eebadanii jaallata bara beekaati bara na fedha bara. Si fedha mooree. Na fedha jaarsi kiyya qabbata itti baasu. Eenyutu fedhaanii jiifaa ol. Arreen fedhaan dhugo.